Namicha tokkotu ture. Kophaa isaa utuu markabaan galaana irra yabaluu dhahaa galaanaan rukutamtee markabni isaa garagaltee liqimsamte. Namichis akka ta'u ta'ee lafa galaana gidduu jirtu irra gahee boqote. Fala waan hin qabneef achumatti godoo xiqqoo ijaarratee guyyoota baay'eef achi jiraate. Nyaata immoo qurxummii qabatee nyaachaatii ture. Sababiin immoo naannoo sana wanti nyaataniif wanti sooratan waan hin jirreef jechuudha. Guyyaa tokko abidda qabsiifatee qurxummii qabachuuf gara qarqara galaanaas adeeme. Otoo qurxummii qabatuu foolii waa gubachuu funyaan isaa rukute. Garagalee godoo isaa yoo ilaalu godoo isaatu gubachaatii jira. Itti fiigee dhaamsuu yaalus hin dandeenye. Qurxummiin itti waaddachuuf abidda inni qabsiisetu jalaa gubee godoo isaa barbadeesse. Baay'ee aaree boo'e. Uumaa isaas komate. Akkamitti galaana gidduutti qofaa koo nagattee maatii koo irraas addana baastee godoon dadhabbii meeqaan ijaarradhina jalaa gubdaa jedhee boo'ee haalli isaas itti hadhaahe. Daqiiqaa muraasa booda sagalee wahiis dhaga'e. Yoo garagalee sagalee sanatti ilaalu doonii guddaa tokkotu argee gammade. Namoonni doonii sana keessaa dhufanii isa yaabsisani. Innis akkas jedhee isaan gaafate. Akkamiin na agartanii jedhee jara gaafate. Karaa kana namni sirumaa hin dhufu. Akkamiin dhuftanii isaanii jedhe. Warri doonii sana keessaas nuyi karaa biraa deemna turre. Aara abiddaa aaru agarree as namni jiraa jennee as gurree si agarrees jedhaniini. Safuusiif uumaa koo edaa ati rakkoof dhiphina kana keessaa na baasuuf godoo koo gubdee gara mana koo isaa guddaatti na galchuufi jedhee oolmaa uumaa isaa ajaa'ibsiifatee jechuudha. Dhiisii haadhoo koo kan keessunis gaarummaadhaafi. Egaa namooti baay'een gaafa waan irra ga'u gaafa waan mudatu baay'ee baay'ee dhiphanna. Wanta xiqqoodhaaf jenneetu baay'ee nutti dhaga'amee mataan nu dhukkuba. Egaa Waaqayyo gaafa jireenya keenya irratti wanta tokko godhuu sababiidhaafi. Karaa nuuf ta'ee gara isa caaluutti nu dabarsuufi malee achumaan ittiin nu balleessuuf miti. Yeroo baay'ee karoora Waaqayyoon fedha Waaqayyoon alatti wanti tokkoyyuu hin raawwatu. Waaqayyo gaafa waan irratti raawwatu nuyin gara isa caalutti nu tarkaanfachiisuuf jedhee wanta xinnoo sana nu harkaa rukuta. Nummoo egaa wanta xinnoo sana ilaallee isheedhaan gammadaa jiraachuu barre wanta ta'eef wanta Waaqayyo gochuuf jedhu karoora Waaqayyo waan hin beekneef keessi keenya baay'ee gadda jechuudha. Ilaame obboleessa ko Waaqayyo wanta si harka jiru wanta xinnoo sana sirkaa rukutee wanta guddaa harka keerra kaa'uu barbaada. Isa kanaaf gochaa Waaqayyo godhutti ilaaliitii galateeffadhu. Waaqayyo hamaa si oolchuuf salphina si oolchuuf egaa karaa godhatee waan sirka jiru sirkaa rukutee waan haaraa tokkotti si baasa. Kun amaluma Waaqayyooti. Waaqayyo karaa hundumaa gaarii gochuutti beeka. Isa kanaaf waan karaa Waaqayyo dhufe hundumaatti gammaduudhaan gammachuu karaa isaa dhufu sana simachuun egaa amala nuuf haa ta'u. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo baga godhee Waaqayyo kana gochuunsaa gaarummaaf jennee simachuutu nurra jiraata. Egaa irraa barattaniittu jennee amanna. Kanaan booda yoo waan sin quunname Waaqayyo gaariif wanta inni godhe kun gaarummaadhaaf jennee haa fudhannuun dhaamsa keenyadha. Wanta Waaqayyo godhetti gaddinee wanta Waaqayyo godhetti egaa komiin hin barbaachisu. Waan hundumaatti Waaqayyoon haa galateeffannu. Yoo argannes yoo dhabnes yoo jiraates yoo guutes yoo hir'ates gaheen keenya Waaqayyoon galateeffachuu haa ta'u. Arrabni keenya yeroo hundumaa arraba Waaqayyoon galateeffatu haa ta'u. Egaa dhaamsi kun dhaamsa namootaas jala jirtan hordoftoota keenya gonfoo miidiyaafidha. Kan nuti isiniif dhaamnu yeroo hundumaa galateeffachuu baraa. Arrabni keessan Waaqayyoon haa galateeffatu isa jedhudha. Egaa hordoftoota keenya namooti maatii nuuf hin taane immoo subscribe gochuun maatii nuuf ta'a.
Akkasumas immoo egaa hiriyoota keessaniif qoodaatii hiriyooti keessanis dhaamsa kana akka argatan isaaniif qoodaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa, baay'ee isin kabajna. Egaa isin maatii keenya waanta ta'eef yeroo hundumaa osoo hin qusatiin ganamaaf galgala dhaamsa isiniif finnee dhufna waanta ta'eef nu hordofaa isiniin jenna. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jenna.